dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirtu Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa. Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan guyyaa addaa keessummaa tokko qabatee isinii dhiyaatee jira. Keessummaan kiyya guyyaa addaa obbo Gaaddisaa Muummichaa jedhamu kan jiraatan as biyya Noorwee magaalaa Osilooti. Itti dhiyaadhaa isiniin jenna. Obbo Gaaddisaa isinillee waamicha Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan isinii godhe kabajtanii argamuu keessaniif ulfaadhaa jedhaa. Anaa dhufuu baga nagaan gara Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaa dhuftan. Ayyee galatooma isinillee ni karaa digital media kanatti na affeeruu keessaniifin jedha. Ayyee ulfaadhu obbo Gaaddisaa namoonni hedduu si beekuu hoogganaa hawaasa biyya kanaallee turteetta. Namoonni hedduu si beekuu garuu keessummaa jalqabaati nuufadha Oromiyaa Miidiyaa kanaaf yeroo jalqabaatiif keessummummaa dhuftanii mee akkuma aadaa keenyaatti obbo Gaaddisaan eenyu naannoo kamitti dhalatanii as biyya kana dhufanii mee dhaggeeffattoota keenyaaf xiqqoof nu beeksisa. Haa ta'u galatoomi jedhama ani Gaaddisaa Muummichaan jedhama. Bakki dhaloota kootii Oromiyaa guddittiidha. Kibba lixa shawaatti dhaladhee guddadhe. Egaa waggaa kurna darbeera eeganii biyya Noorwee kanatti godaaniti. Biyya Noorwee kanattis gaa hamma humna kootii Oromoo wajjin hawaasa Oromoo wajjin ilmaan Oromoo wajjiniinuu egaa akka Oromootitti waan Oromoon keessa biyyatti keessa jiru waan Oromoon gochaa jiru hamma humna kootii Oromoo wajjiniin qooda fudhataa ture. Kanuman jedha yeroodhaaf. Ayyee ulfaadhu baay'ee gaarii namoonni hedduullee irra akkasi beekanii qabsooma Oromoo kana keessatti dura bu'ummaan yeroo sochootu si beekanii. Anis achumaan si beeka jechuu barbaadeeti. Mee kallattimaan gara marii keenna guyyaa addaattis seennaa mata duree adda addaatti waliin mari'annaa. Akka ka'umsaatti mee biyya keenya Itoophiyaa Oromiyaa keessatti yeroo ammaa ajjeechaanii fi hidhaan jumlaa ummata Oromoo irratti dabalaa deemaa jira. Yeroo yerootti dabalaa deemaa jira. Inni kun mootummaan an mootummaa ofiin jedhu garee gurmaa'e yoo mootummaa seeraallee ta'uu baate gareen kun gidira adda addaa saba keenya irraan gahaa jira. Inni kun maaliif saba Oromoo irra fuulleffate jetta? Sabni Oromoo immoo waan itti dhufaa jiru kana rakkina cimaa sanyii duguuggaa sanyii dhufaa jiru kana jalaa bahuu fi maal godhuu qaba jetta itti dhiyaadhu. Ayyee galatoomi Oromoon jaarraa tokkoo fi walakkaadhaa fi hidhaa ajjeecha dararaa duguuggi sanyii keessa darbeeti as ga'e. Isa seenaa darbee ammaa fi seenessuun nun barbaachisu. Bara wayyaaneeti Oromoon akkanumatti hidhamaa, ajjeefamaa, gidirfamaa as ga'e. Inni yeroo sanaati waan tokkoof wayyaaneen akeekni ishii jalqaba Tigraayin bilisa baasuuf turte. Tigraayin bilisa baasuu dhufteeti gaafa injifattu Tigraayin waan ittiin ijaartu hin qabdu. Kanaaf diinagdeedhaan Tigraayin utubuudhaaf bifa isaanii jijjiirratanii OPDO fi kan kana fakkaatu ijaarratanii yaadee ta'aniiti dhufanii biyya qabatanii biyya Itoophiyaa qabachuun isaanii suni diinagdee biyyattii sanaa saamuudhaaf. Diinagdeen biyyattii sun immoo kan jiru Oromiyaa fi Oromoodha. Bara sana wayyaaneen kan qaroo Oromoo
beekaa Oromoo hidhaa ajjeesaa gidirsaa turtee fi saamicha sana akka ittiin daangessineef isa kanaaf hidhamaa ture ajjeefamaa ture gabaabadhumatti. Inni ammaa kun kan bara wayyaan irrallee kan bara dargii irrallee kan bara Minilik baay'ee hamaadhaa jedhu amma harma muraa haadholii harka muraa abbootii ture kanarra hamaa ta'uu dhiisuu malaa kanaa waliin wal gitaa laata jedheetiin ni yaada. Inni hidhaa fi ajjeechaa fi dararaan inni ammaa kun kaayyoo fi abjuu namni tokko kanarra muummicha ministeeraa jedhee biyya bulchaa jiru kaayyoo fi akeekasaa galmaan gahuudhaaf Oromoon irra hidhamaa ajjeefamaa dararamaa jira jechuudha. Kuni maaliif? Dura kaayyoon muummicha ministeeraa Abiy Ahmed maalinni yoo jenne argitee gaafa qabsaa'ota Oromoo wajjiniinuu wal makanii gaaffii Oromoo deebisna jedhanii gaafa as ba'anii irratti baruu dadhabne gaafa paarlaamaa irratti haasaa godhu kaayyoo isaa ifa nuu godhe. Kaayyoon isaa ganaana waa Itoophiyaa kan kaleessa Minilik faarsuu fi kaayyoo Minilik deebisuu ture jechuudha. Kanaaf amma Abiyyi kaayyoo sana deebisuudhaaf akeeka sirna Minilik sirna naftanyaa deebisuudhaaf Oromoon har'a sadarkaan Oromoon irra jiru isa sanaaf mijataadhaa miti. Inni kaayyoo gara biraan qabu. Oromoon dammaqeera tokko Oromoon biyya ofii ijaarrachuudhaaf wareegama kaffalee as ga'ee kanaaf duubatti hin deebi'u jechuudha. Kanaaf wanti godhamuu qabu maalinni Oromoo hidhuu warra kana dura dhaabbate ajjeesu isa kana jechuudha kaayyoon inni ammaa kuni jechuudha. Kanaaf Oromoon ammoo Oromoon har'a falmii kanarra jiru Oromoo qubaan lakkaawwamu Oromoo godina tokko yookaan Oromoo ganda tokko yookaan Oromoo mana barumsatti baratee bahe qofa otoo hin taane Oromoo waliigala akka Oromootti ta'an Oromoo ofiin jedhe har'a Oromummaa ofii barbaada. Biyya ofii Oromiyaa ijaarrachuu barbaada jechuudha. Kanaaf uummata kana jumlaanidhaa jiran. Waa tokko si yaadachiisuudhaaf bara wayyaaneeti manni hidhaa afaan Oromoo dubbataa jedhan. Manni hidhaa beeki mana hidhaati. Har'a garuu manni hidhaa guuteeti. Bara kana manni hidhaa guuteeti manni barumsaa hidhaa ta'ee jechuudha mana hidhaa ta'e. Har'a manni barumsaa mana hidhaa ta'ee Oromoon dammaqe Oromoon Oromummaa ofiitiif dhaabbatu Oromoon biyya ofii ijaaruudhaaf ka'e hamma mana barumsatti hidhamaa jira jechuudha. Inni kun kan hidhaa ilaallate. Ajjeechatti yoo dhufne har'a kan hidhaadhaa ba'es duubatti deebi'uudhaaf hin jiru. Gaafa hidhaa ba'e achitti baratee ba'a ammallee Abiyyiif ciisuuf hin jiran kaayyoo isaa galmaan gaachuuf ciisuufiif hin jiran. Zen kanaaf maal gochuutu isarra jiraata? Qaroo Oromoo kan beekaman kan nama kakaasuu danda'an kan dubbatanii dhageessisan nama akka Hacaaluu fa'a. Hacaaluun kan du'eef sirni Minilik kaleessas diina Oromooti har'as diina Oromooti sirni Minilik borus diina Oromooti jedhe. Kanaaf qaroo mataa gubbaa jiru kana nu harkaa dhangalaasanii jechuudha. Kanaaf egaa Hacaaluu ajjeesanii as meeqaatama du'e Hacaaluudha jennaan amma nuti amma Hacaaluudha maaliif Hacaaluun qabsoo Oromootiif ija waan ta'eef ija keenya jaamsanii ija Oromoo jaamsanii ija Oromiyaa jaamsanii eegasii asii qaroo ganda keessa jiran maqaa itti baasanii amma mucaa roobeetti ajjeesan sana mucaa qacalee mucaa daa'ima waggaa 19 qaroon akka kanaa gara laafini tokko malee waan ajjeefamaniif kanaaf duubatti deebisuudhaaf tarkaanfiin akkasii fudhatamaa jechuudha. Anamma kan mucaa kanaa tan kaase kan Harargeetti ta'aa jiru kan Wallaggaatti amma dheengadda kana kan
Wallaggaa Naqqamteetti ta'e ijoollee shan ijoollee sana fakkaattu sana ajjeesanii abbaa torbee ajjeefnaa jedhan. Adamki abbaa torbeeti sanumaa bar raggaasifatanii shakkaman waan shakkamaniif abbaa torbeeti jedhamanii warra shakkaman irratti tarkaanfii fudhanneedhan. Isaan kaayyoon isaanii qaroo Oromoo kan ta'e magaalatti ganda amma ganda qotee bulaatti gadi bu'anii ajjeesuudhaaf murteessanii kutatanii waan kaaniif yeroo ammaa kana ajjeessan bifa jijjiirrate Oromiyaa keessatti deemaa jira. Inni mana hidhaatis kan kanaa wajjin wal fakkaatudha. Kan hidhaatis kan kanaa wajjin wal fakkaatudha. Warri har'a mana hidhaa jiran kun tokkoffaa warra paartilee Oromoo boru Oromiyaadhaaf abdii qabanii fi Oromiyaa biyyattii Oromiyaa tana guddisuudhaaf akeeka qaban kaayyoo qaban kan akka kaleessa aktiivistii ture bu'uureessaa OMN har'a miseensa KFO Jawaar Mohaammed. Jawaar Mohaammed tokko jedhee kaayyoon Abiyyi ittiin deemu muummichi ministeeraa kaleessaa ittiin deemu kana sirni nafxanyaa biyya sana hin diiga malee hin ijaaru jedhee sirni federaalistii lafa kaa'uudhaaf kutatee kan galeedha Jawaar. Gaafa galurraa ka'e jechuudha. Isa kana hojiitti hiikuu jalqabe. Sabaaf sablammii bira dhaabbachuudhaan. Miidiyaa isaatiin qilleensa kennuudhaan. Sabaaf sablammiin biyya sanaa uf danda'anii uf ijaaranii akka waliigalaatti immoo Itoophiyaa amma Abiyyi ganaan waan Itoophiyaa kaleessa miti boru ganaanaa gochuu kan dandeenyu jedhee egaa naannoo keenya guddifannee ijaarrannee boodamuu akka waliittu biyya keenya gudditti Itoophiyaa godhachuu dandeenya jedhee kaayyoo kana kaayyeeffate sirna federaalizimii lafa qabsiisuudhaaf halkaniif guyyaa hojjataa ture jechuudha. Inni kuni ragaadha. Miidiyaan inni guddaan Jawaaritti diina ta'e tokko sabaaf sablammii kan kaleessa sagalee isaanii hin qabne. Jiraachuu miti yoo jiraatanillee maqaan isaaniillee yoo dhiyaame maqaa arrabsootiin ture. Maqaa arrabsootiin dhaamu biyyattii sana keessatti malee kabajaadhaan sabni kun aadaa kana qaba. Sabni kun seenaa kana qaba. Sabni kun qaama biyyattii kanaati jedhamee kabajni nama guyyaa irraa kennameef hin beeku. Jawaar sana godhe. Har'a namoonni akka Jawaar mana hidhaa keessa jiran kaayyoo muummichi ministeeraa sirna nafxanyaa Itoophiyaa irratti deebisee ijaaruudhaaf qabatee ta'u fi kan Jawaar qabatee deemu waan wal faallessuu fi dhibbaan dhibbatti immoo Jawaar kana akka hojiirra oolchu waan hubatameef har'a Jawaar mana hidhaa keessa jira jechuudha. Kan akkana Jawaar kan akka Baqqalaa Garbaa jechuudha. Kan biraatis kan jaarmiyooleen siyaasaa yoo carraan jiraate booda itti dhufuu hin danda'a. Jaarmiyooleen siyaasaa har'a miseensonni jaarmiyaa siyaasaa hoogganoonni jaarmiyaa siyaasaa mana hidhaa keessa jiran warra kaayyoo sirna federaalizimii kana lafa qabsiifnet kan kaleessa soba ture dhugaa goone. Isuma kaleessa wayyaaneen qabattee dhufte kana dhugaa goone biyyattii tana ceesina biyyattii tana guddisna demokiraasii dagaagsina jedhanii warri kaayyoo sanaa qaban sababa kanaatiin hidhaanis ajjechanis fedhinnaa fi kaayyoo nama tokko qofa lafa galmaan gahuudhaaf sabni Oromoo dararamaa jira. Sabni Oromoo hidhamaa jira. Sabni Oromoo ajjeefamaa jira. Haati Oromoo dachaa wayyaaneen boochisteerra caala dachaa bo'aa jirti. Isa kana sumarratti akkanumatti natti mul'ata Adamkiyya. Hayyee baay'ee galatoomii dhugaa sirri ajjechaanii fi hidhaanii jumlaa Oromoo irratti wanti raawwatamaa jiruu fi akkuma tu jette kaayyoo kaleessa Minilik oduu hin xumurin biraa darbe sana galmaan gahachuu fi Itoophiyaan guddoon durii sun hin deebiti jedhameeti ka Oromoo durillee Itoophiyaan jedhan sun ta ijaaramte Oromoo ajjeesaatti waan tureefi inni kunillee kaayyoon isaa isuma kana. Isuma kana keessa oduu hin baane mee gaafii tokko si gaafadha. Ajjechaan kun sababa namoonni hiriira bayanii yoo
hiriira ba'uun mirgaa saba kamiitiyyuu biyya takka keessatti biyyi hiriira ba'uu dhooggitu tokko seeraan daangessite tokko hin jiru. Waraanni yeroo kamiiyyuu waraanni biyya eegaa, naannoo eegaa, uummata tissaa, balaa irraa nama tissaa jechuudha. Mee hiriira naannoo Oromiyaa bayamuu fi naannolee biraa for example kalee hiriiratu ture Bahar Daaritti namni tokko du'een dhageenye eegee poolisiinuu irraa nama qawwee akkana dugdatti baatee nama harkaan dhiibu argita. Nama itti dhufeeyyuu. Inni kun maali mootummaa lamatu biyya keessa jira moo nama kenna yoo inni nama lamaanuu sadi argame keessa dhayaa ajjeesuu kana maali warri kunillee amma itti ka'ee jira achi eega isaan nagaya isaanii eessisaa jiran warri amma naannoo Amaaraa kuni itti ka'anii jiranii argaa jirra. Torbee kana keessa waan baay'eetu deemaa jira. Isa kana hoo attamiin ilaaltaa maali hiriirri bakka ba'u maa garaagarummaa uume? Dhaare dura bakka amma hiriiraa kana otoo hin naqini kan warra naannoo Amaaraa kanaa fi kan naannoo Oromiyaati akka addaatti ilaaluun nurra jiraata. Naannoon Amaaraati amma kara mootummaatiinis haa ta'u kara mormitootaatiin kaayyoon Abiyyi qabatee deemuu fi kaayyoo warra sanaa adda miti. Waan isaan barbaadan sirna naftanyaa sana deebisuu. Tokko kanaaf hin ajjeesan. Isaan amma kan wacaa jiranii fi kan iyyaa jiranii sagaleen gara biraa awwaalamee kan isaanii kun dhagahamaa wacnii fi wacabbarri isaanii kun jeequmsa uume kaayyoon Abiyyi ittiin deemu suni akka galma ga'uuf. Kanaaf nama keessaas isaanii keessaallee hin ajjeesanii beeku. Yerumti kuniyyuu duubumaayyuu mootummaanuu eeyyaminna. Maaliif? Miidiyaadhaan haa jedhan malee harka lafa jalaatiin caasaa qabanii kanayyuu eeyyaminna is jechiisa. Maaliif? Kan keenya ijoolleen kudhan gaafa baatee Oromiyaa keessatti ijoolleen kudhan gaafa baate rasaasa rukutamtee ajjeefamte. Kan isaanii garuu namni du'e hin jiru. Isa kana akka kanatti haa fudhannu. Laale kan amma kan Oromiyaa keessaa ajjeechan kuni tokkoffaa akkuma sila siin jedhe Oromiyaa fi naannoleen biraa sirna federaalizimii kanadha dhaabbachuudhaaf warra kutatanii ka'anidha. Kanaaf mormiin amma Oromiyaa keessatti ka'u yoo Oromiyaa keessatti mormiin babal'atee deeme kara warra kibbaatittis hin deema. Haguma humna qabaachaa dhufan gaaffin mirga sabaa kanaa kufaatii mootummaa kanaa waan itti ariifachaa deemuuf laf jaleedhuma gaafuma lafaa ka'an hiriirri kun gaafuma jedhamu tokkoffaa hiriirrumtuyyuu eeyyamamu. Hiriira qofaa miti irreessa illee nu dhoowwan. Deeggarsa Abiyyiif Jimmatti uummanni kumaatamaan hiriira ba'e gaafa inni Jimma dhaqu. Oromoon garuu irreessa akka hin irreeffatamne dhoowwame. Maaliif? Oromoon dhaamsa walii dabarsa. Oromoon achirratti wal argeet rakkoo ofii madaa ofii dhaamsa walii dabarsa. Ayyaana ofii immoo ayyaana isaa guddicha ayyaana isaa irreeffata. Ayyaana kana akka irreeffatamu akka kabajamu namtichi yookaan immoo mootummaan kun waan hin barbaanneef jechuudha. Kanaaf inni kan Oromiyaa keessatti ajjeechan Oromiyaa keessaa kuni akka taakku tokko hin tarkaanfanneef waan barbaadamuuf ajjeechan Oromiyaa irratti xiyyeeffatee jira jechuudha. Laali ajjeechan Oromiyaa keessaa hiriira qofaadhaa miti. Oromiyaa tana kan tiksaa jiru meeqa jennee haa laallu. Tokko waraana ittisa biyyaati. Oromiyaa kan qabee jiru. Komaandi poostii jala jirti Oromiyaan. Inni biraa poolisii federaalaati. Lama jedhe. Poolisii naannoo Oromiyaati. Sadii jedhe. Milishaa gandaati. 4 fi 5 eegamaa jira. Qaamni kun shananuu kan Oromoo ajjeesuudhaaf qajeelfamni kennameef. Kanaan alatti immoo kan addaa ni jira. Ilmaan nafxanyootaa sirna nafxanyaa deebisuudhaaf biyyattii sana keessatti hundee lafa qabatanii Oromoodhaan mormaa jiran hidhatanii jiru. Meeshaa hamma mana bataskaanaatti galfatanii jiru. Isaan illee Oromoo ajjeesaa jiru. Fakkeenyaaf dheengaddaa
Phexros kan ajjeesanii lallabaa mana luba Ortodoksii Oromoo sabbatatti ajjeesan. Afaan Oromootiin waan lallabeef jechuudha. Gaafa dura afaan kanaan maaliif lallabdee jedhanii akeekkachiisan. Namni kun iyyate poolisiitti. Silaa bar nama kana tiksuutu irra ture. Egaa iyyate ebeluun ajjeesuudhaaf qophii qaba jedhee egaa iyyate tokkoffaa nama kanaaf eegumsi gochuutu irra jira. Lammaffaa immoo namoota inni dhiyaate sana qabanii qorachuutu isaan irra ture balaan kun hin ka'e. Namni kun otoo hin darbin jechuudha. Warri afaan Amaaraatiin malee maaliif hin gaggeeffamne jedhanii qeessonni Amaaraa naannoo Oromiyaa keessa jiran namoota akka kanaa ajjeesan. Luba kana ajjeesanii jechuudha. Sana qofaadha miti gaafa hiriira Jawaar ajjeesuudhaaf loltuu irraa kaasuuf jedhan kan waa mencaadhan charchii keessa itti ba'ee ijoollee Adaamaa keessumaa'uu kashaa shamanne gaafa Hacaaluun ajjeefame. Kanaafi kan Oromoo ajjeesu mootummaa qofaadha miti kan fedhinnaa sirna nafxanyaa deebisuudhaaf biyyattii sana keessa jiru hundumtu Oromoo ajjeesaa jira. Kaayyoon isaa isuman jalqaba jedhe sana jechuu barbaade tanan. Yaa baay'ee ulfaatu sirrii wantoonni hundinuu sababaan wanti kunniin ta'aa jiruuf akkuma dura jenne sana ta'eeti mootummaan ummata silaa tissa jedhamee eegamu inni argitee kaayyoo isaa sana bakkaan gaachuu fi warrillee kabocaa jiranii dhuga'aan osoo hin taane sobaanii nama isaanii ka du'aa jiru isaanii beekamaan ta'amaa jira jedhee yaadaanillee akkuma kan keessanii maafi homaan dhabne warri kuni tariitii boru dhufanii biyya guutuu bulchuuf hamilee waan mooraalee akkasiillee waan qabannatti hin fakkaatu ummanni kamuyyuu isaan hin dhiisu isaan hidhatanii jiranii ummanni keenya hidhatee hin jiru qaamuma mootummaattu hidhachiisee jechuu kanaaf mee kana waan yeroon fidu ilaalla hiriirri warraa maaliif akka bayamaa jiru mootummaan ce'umsaa dhaabbatu jedhaa jedhanii akkuma nu jennu sana akkuma Oromiyaan amma mootummaan hin jiru mootummaan ce'umsaa dhaabbatu jedhaa jedhanii isaanillee mee kana tarii namichi Abiy Ahimad ajaja jaraa hin dhagaya tarii gadhiisaa yookaan aangoo gadhiisee mootummaan ce'umsaa akka ijaaramuu fi heeyyama waan jedhullee caqasuu qabna. Mee kana kanumaan bira darbineetti waa'ee Abiy irraa xiqqoo dubbannee waan isa mudatee fi waan saba keenya sababa isaatiin mudate haga wayii ilaallee bira darbina. Akkuma yaadannu Abiy Ahimad mootummaa ministeera Itoophiyaa yeroo ta'an sanatti haasawa baay'ee babbareedoo haasawa silaa ciccimaa haasa'ee ture haasa'e isaa sanniin kana kanallee jedhee dubbatullee yoo baadhee haa ta'u ajjeesuun mo'atamu jedhe oduu hin addaan hin baafne hiinu jedhe yakka erga argine booda hiinee gaafan jedhe waa hedduu jedhe kana mee haasa'e isaa kana ilaalchisee bu'aan inni irraa argate maali haasawoota akkasiisa haasa'uuf bu'aaleen haasawa sana waan haasa'eef bu'aa maal argate miidhaan inni isa mudates yoo jiraate maali ofafoo sababa haasaa isaa sana yookaan hojiirra oolchuu dhabuu yookaan hojiirra oolchuun wanti ta'aa maali jettee yaadda? Yaa dhugaadha yeroo taayitaatti dhufu Abiy kaayyoon inni amma jedhu kun akkuma jirutti ta'ee garuu mormitoota warra biyya alaa jiran mookfachuudhaaf mormitoonni akka duran dhaabbanne garaa laafifachuuf jecha waan adda addaa dubbatee ture. Akkuma ammaatiyyuu kaaste inni tokko otoo
yakka addan baafatin nama hiniinu jedhe ajjeefamuun mo'amu ajjeesuun mo'amuudha jedhe kan ajjeesu qaama mo'ameetu ajjeesa malee qaamni mul'ata qabu qaamni dhugaa qabu qaamni sirna dimokiraasii dagaagsuus deemu rasaasa nama rukutee hin ajjeesuu namayyuu hin ajjeesuu kan jedhu ture haasaan isaanii keessaa jechuudha. Haasaa kana hojiirra oolcheeraayii yoo kan jennu taate qoratanii hidhachuudhaa miti baatii 6 baatii 4 baatii 5 hamma yoonatti kan mana murteetti hin dhiyaanne Oromoon kumaatamaan akkuma duraan jenne mana barumsaa keessatti mana hidhaa keessatti hidhamee jira. Ajjeesuun mo'amuudhaa jedhe. Ajjeesuun mo'amuudha inni jedhu sana bari loltoota kana Dr. Abiyyitu ajaja. Haadha Oromoo maasaa keessaa aramaa aramattu daa'ima qomatti baatte waraanni 5 asiin darbe jedhanii waraanni isaanii maasaa keessatti ajjeesan. Kuni miidiyaa addunyaa kanarra jira. Waraana kana kan ajaju eenyu? Namichuma afaan isaatiin ajjeesuun mo'amuudha jedhisan. Har'a Hacaaluun waan Minilikiin mormeef waan Minilikiin namichi kun ekeraa siidaa isaanii balbala durayyuu waan kaawwateef hin beeku. Sirni Minilik sirni nafxanyaa Oromoodhaaf har'as kaleessas diina waan kana Oromoon dagachuun qabu. Kana kan dubbate Hacaaluun sababa kanaaf ajjeefame. Inni kun bakka ajjeesuun mo'amuudha jedhu sana bakka bu'aare. Silaa bara har'a Abiyyi ajaja isaatiin illee hin ta'in waraanni isaa biyya inni bulchu keessatti namoonni akkasii kun gaafa ajjeefamu lakki akkan dubbadhe naaf hin taane taayitaa kana irraan bu'aa itti aanaa bulchuu Dammaqaa Mokonnin yoo immoo sana ta'uu baate mootummaan ce'umsaa namni itti boo'u kana yoo akka afaanii sana taate sin jechuu qote yaada kana waan kana kaafteef gadhiisuutu isarra ture. Hacaaluun kan du'e bulchiinsa isaa keessatti. Hacaaluun kan bu'e kaayyoo isaatiin waan mormeef qofa wanti gara biraan jiru. Namoota du'an tokko lama jennee lakkoofsuun dandeenyu kumaatamaan du'anii. Inni otoo marcuma isaa hin ho'ifateen Wallaggii fi Gujiin komaandi poostii jalatti kufe mana qotee bulaa gubata ilmi keessanii bosona jira jedhame. Haati intala biratti gudeedamti. Namichuma afaan kanaan dubbatee jechuudha. Kanaaf isa kanarraa maal buufatee yoo ta'e kanarraa maal buufatu kisaaraa malee. Kanarraa tokkoffaa namichi kun biyya kanatti badhaafame Noobeelii waan gaarii hojjetee jedhame. Mee har'a addunyaan kun akkamittiin Abiyyiin beekanii fi ibsitu argaa jiraati. Oromoon magaalotii addunyaa kana hunda hin sochoosne namni kun waan nama ajjeesuuf kisaaraa kana fakkaatu buufatee jechuudha. Amma soo taate Abiyyi halkan tokko kan bulu akkanumatti ajjeechaa kana yoo itti fufe naasisummaa kana yoo itti fufe malee halkan takka buluu hin danda'u. Haasaan isaa suni haasaa kijibaati. Haasaan sun cufaayyuu isa saaxileesiin jechuufanan jira. Ya baay'ee ulfaadhu sirrii bu'aan inni buufate hin jiru kasaaraa tarii waan tokko bu'aa buufate jedhee wanti ayyaadu yoo jiraate haasaa mimmiidhagoo sana yeroo itti haasa'e sanatti qabsaa'ota gameeyyii Oromoo kan biyya adda addaa keessattis haa ta'u dirree qabsootti maadheffatanii saba isaaniitii fi silaa gaachana ta'anii sodaatamaa turan sanniini karaa argitee karaa qabsoo karaa nagayaa jedhuuni namoota baay'ee
bakka tokkotti walitti qabatee achi booda kaayeffatee Haacaaluu ajjeesee achiin booda hunda isaa gara mana hidhaatti guure jechuudha. Bu'aan haasofni isaa guddaan inni argate kana jedhee yaada. Miidhaan immoo ati kan dogongoraa deemtu akkuma haasaa deemteen dogongoraa deemta. Yoo haasofni kee baay'ate haasaya kee keessatti dogongorri hin uumama. Namichi baay'ee haasa'e haasofni isaa argite piroomiis hedduu seenee waan sana keessaa tokkoyyuu guutuu waan hin dandeenye akkuma atuu jette kunoo biyya kanaatti noobeela fudhate amma maalirra jira sadarkaa maalirra jira kun sheem wanti achirratti barreeffamee gaalaarii san keessa jiru oduu carraa biyya alaa bahuyyuu hin qabuyyuu oduu dhufee arge achi ofudha jedhaan oduu sammuu hin qabuufuyyuu wannoon achi keessa of ajjeesa jedhaan silaa oduu waan achi keessa jiru arge. Haa ta'u mee kanallee yeroon gabaabaatti namni kijibe karaa kijibaan darbite galata nama dhiba waan ta'eef yeroo baay'ee carraan nama kanaa takkuma lama yookaan haguma sadiiti jedhaa jiranii namni hedduu xiinxalloonni hedduu waan kana kaanii jiranii carraan yookaan Gadaafii eeggatu kan Mangistuu eeggatu yookaan achumattuu yoo argite wanti biraa ta'uu mala mee kana yeroo maani haa hiiku kana kan waan bira darbineeti. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun hordofaa jirtu Oromiyaa Dijiitaal Miidiyaan sagantaa marii kan obbo Gaaddisaa Mummichaa waliin taasisaa ture kutaa tokkoffaa kanumaan xumuramaa kutaa lammaffaa qabannee haga isin dhiyaannu nagayaan nu tura isin jenna. galjitan kan dhugaaf dhiigaa turetu warra saalaan galfanne ati immoo bobbaafatte nagaa jira jettee keessi ishee boqonnaan arganne dubbii dalcha dubbii tuttuqtan dubbii dalchitan uummata diigii keessa galchitan kan dhugaaf dhiigaa turetu warra saalaan galfanne ati immoo bobbaafatte nagaa jira jettee keessi ishee boqonnaan arganne. Qalbiin diinaa kaleessa nu murte cooba dhiiga keenya hordofte har'as nu biraa namne aarsaa goototaa fuuna rabbii namne akka deemsa yeetii silaa yoo nagaata dhuguu qabne omoogoo wal malee firan qabnu of eegi akkasirraafne qilleensi sobaa yoo bubbisu carraa argannaan kutaan si kukkutu aziizi walii shubbisu obbolee yankeerii gabochisu lallaba gowwaa firatu kaana ni waama deebiin dhaggeeffatu lallaba gowwaa firatu kaana adda kutu deebiin dhaggeeffatu lakkisaan kaasu gomoogoo dadamma kirimaa gaangee kun nama baasu lakkisaan kaasu gomoogoo dadamma kirimaa gaangee kun nama baasu barwaa hundi gubbaa jalakkisaa keessa milchaanne borsi dhibaa hin fudhatin irra dhibaa borsi dhibaa gubbaa jalakkisaa keessa summiidha borsi dhibaa hin fudhatin irra dhibaa borsi dhibaa
fakkaatu of eeggadhu galeessaa sotoo tuffattu kan teessumatti jibbite lafaa kaatee sitti sirbite obsineerra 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 obsa keessa darbee gabbara fakkaatu of eeggadhu galeessaa sotoo tuffattu kan teessumatti jibbite lafaa kaatee sitti sirbite barwaa hundirra dibaa beengaa taphatana. Urriidhaaf duumessa michoonfatanii biiftuu baadhoon gurgaadatanii biiftuu yeroo ishee baan ooltu